Culullee irraa surree mataan baasuuf deemna. Kota, kota. Alaaltanii irraa baasna. Kota, baasa, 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 baasa. Isinii baafnu Oromoo, isinii baafnu. Hamza. Irraa kafalla. Irraa kafalla. Irraa kafalla. Waan baasu. Ahmad waan jette waan surree kanarratti. Waan surreetti irra maal jette? Waa'ee surreetti irratti mee Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuna akkam jirtu hordoftoota maatii chaanaalii Naatoo Walloo jira jirtu. Bakka nagaan dhuftan isiniin jedha. Waa'een jechuudha ajandaan Asheetaa fi Hamzaadha kun ammallee itti fufaatee jira. Hin dhaabbanne Ahmad Cululleedha. Surriin baafadha jedheetii ture Hamzaa faan kunoo akkasuma Nasraa Gorsuun faan qabanii irraa baasna jedhaatii jiranii. Mee haganumaadha nu faana tura. Laala viidiyoo kana itti bu'aaraa isiniin jenna baafatuudhaaf deema. Abdii abdiin kun waan hafee jira jedhe maaltu hafe qoy maaltu hafe qoy wanni sun waan hafee jira ammallee jedhaa turte. Waan hafee jira. Surree irraa baasnu. Mana galfate. Ahmad Ahmad Cululleedha. Irraa baasu. Irraa kafalla malee kuma. Sargii illee hin ba'an godhamne akkasii. Sargii nagarree jedhe sargii amma immoo gara sargii. Sargii nagarree jira wallahi naa ta'e jira. Wallahi billah. Sargii nagarree jira. Sargii sargii Firaankidha. Firaankii ta'uu qaba. Firaankii qabda. Surree surree baasaa jedhee amsa. Sargii yoo godhame. Ani irraan baasa obboleessi xiyyaara akkas. Ahmad Culullee. Isinii galee. Inni biraa ani Nasraan nama hinaaftuu garaa gubu. Nama gadhee garaa gubuun. Nama Oromoo xiqqeessu xiqqeessee kopheen akkasitti namarra ejjetuun. Ani Nasraan. Nasraan nama sobaan jaalalan bitanne ani. Ani Nasraan nama hin fakkeeffanne ani. Nasraa Oromoo gursuun nama social media beekamtii oodensii mataa isii dhuunfaarra fayyadamuudhaaf hin fayyadamne ani. Never ever hin barbaadus. Ammas miila akkasii wal dabarsee footoodhaan hawaasa kana biratti hin beekamne ani. Osoon akkana itti cabsuuti hawaasni kiyya gurra naa kenne malee. Shokkifadhee nan dhageenya hawaasni kiyyaan. Akkana akkana jeera hin dhageenya hawaasni kiyya. Akkana loleetiin akkana wallisee akkanatti dhukaasee hawaasni gurra naa kenne malee akka yartuutti gidaaratti hirkadhee akkana jajjeetii miti. Kursii akkana shirshir godhee gara meediyaan dhufne ani. Bakka bareedduu taa'ee footoo waraabuuf maal viidiyoo waraabuudhaaf hawaasa kana bira gadi hin baane ani. Dhugaa Oromoo onnee irraa laphee irraa kaasee dubbadhee hawaasa kiyyaaf kanneeti malee. Waan hin danda'uun cichee kisha kootti baasee wallisee itti arranfamee maraattuutti yaamameetiin hawaasni koo gurra naa kenne malee hawaasni kiyya istaayila qabdaa yookaan immoo sagalee qabdaa yookaan immoo bareedina qabdaa yookaan miidhaga qabdaatti miti hin barbaadu. Karaan bagaan hin baramini. Yoon meef wani maraattuu ta'e wani sodaattu dhabduu ta'e wani nama safuu hin qabne ta'e hawaasa kanatti onnee adiidhaan gabbee fi wanni angoone dhalootarraa dhalootatti akka dabartuuf akka raabsamtee akka kennamtuuf ila hawaasa kiyyaaf dhaloota na boodaatiif gantuu miti kijibduu miti sodaattuu mitiin akkana boodaa dubbatamtuuf malee na arrabsanii mataan qaqqaba na xiqqeessanii firraa miidiyaa irraa gala. Kottu ni nyaattaa jee abbaan lataa. Kottu ni nyaattaa jee abbaan lataa. Nyaattee qorii fixxee ka biraa godhatte malee anaa miti. Taati sobaan faarsitu. Taati istaayila mattalii moodelistii mattalii jettee ati sobaan faarsitu anaa miti. Ni barbaaddatta. San deemtee barbaaddatta. Ammas hawaasa dhugaa wajjin jiraachuu barbaada. Warra dhugaa falman, warra xinxila qaban hooyi hooyi hoomacha meediyaa kanaa wajjin jiraachuu hin barbaadu ani. Hoomacha bacbacii meediyaa kanaa wajjin jiraachuu hin barbaadu. Hundee Oromoo lafee dhuha keessaa wajjin jiraachuu barbaada. Seenaan koo achi jiraachuu hin barbaada. Sii galee? Sinii galee? Warra waan hubannee jira tokko tokko ni lallabdi warra jiru, ni lolti warra jiru, amala hin qabdu warra jiru, ni jarjarti warra jiru. Kana hunda osoo hin beekuun godha. Gurratti si calaa'u osoo hin beeku dhugaarra dhaabbadheetiin godhaa jira. Arraaf hin jiraadhu, boruuf hin jiraadhu, iftaaniif hin jiraadhu. Sii gala. Namoota baay'een akkasitti fudhatan. Sii galee? Ol qabaa namni na ol qabu never ever akkaan hin barbaanne isinitti haa himu. Ani Nama dhugaan deemu waan hin ta'eef kan rabbiin na ol harkisu haada rabbiitiin ol deemaa jira malee haada gantuu fi kijibduun hinaaftuun ittiin gatan gan harkisu sila harkaa qabaadhe qaataan lafa bu'ee dhagaan irra dhaabata. Waa wallaale seetaa kana. Waa wallaale seetaa nama 4000 ka dhugaatii fi rabbii koo abdadhee akkaan meediyaa kanarra jiru la gurra keetti akkasi fudhadhu akkasi fudhadhu. Ka laayikii lakkaawwattu, ka sheerii lakkaawwattu, ka koomentii lakkaawwattu akkasi beeki. Gurratti asi galu waan seenaa Oromoo qoradheef, waan dhugaa Oromoo irra dhaabbadheef, waan hin fakkeenya akaakoof abaaboo kootirraa fudhadheef. Gaafa faaruun natti baay'atte halkan sana hirriiba hin qabu ani. Dogongoraan dalage jeetiin sammuu kiyya gamaggama. Gaafa namni na faarse dogongora keessa akkaan jiruun beekaan. Guyyaa namni na qeeqee na arrabse akkaan ol garagalee rafu waan gaarii akkaan hojjedhu. Because yeroo amma sobni dhugaa fakkaatee dhugaan soba fakkaattee jirti waan ta'eef. Gaafan soba dubbadhe na faarsan. Ani sitti hin dhiisu. Sobaan na faarsu ifitti hin dhiisu. Ni dhageemaa sagaleen. Hordoftoota kiyya kabajamoo asirratti immoo waa'ee qubee kuullee Oromoo irratti akkasuma immoo nuti dhaloota qubeetii kan jedhaa jiranis ni jira. Ajandaan kun immoo baay'ee takka kan deemaa jiru jechuudha. Qubeen kun immoo gariin maal jedhanii qubeen kun haala jireenya nuti amma keessa jiru fakkaataa wal xaxaadha jedhanii akkasuma immoo Nasraan illeen immoo akkamittiin akkana jedhanii namni kun osoo jireenya ofiidhaa irratti xiyyeeffatee nama har'a xiyyaara gubbaa dha gadi buusuu danda'u akkasuma immoo jireenya ofiidhaaf fooyyeffatuu danda'u maaliif akkana jedhamaanii maaliif haamilee nama kuttan jetteeti jechuudha. Viidiyoo laayivii teessee akkasitti waraabaatee jirti kun akkuma argaa jirtan kana. Kanaafuu ishiin sagalee taateefii jirti akkana jedhamuun hin qabu. Oromoo keessaa namni akkanaa dhalatuun waan bareedaadha. Waan inni irratti xiyyeeffate san yoo nu taate irratti jechuudha hayyoonni keenya irratti wal mari'atanii akkasuma immoo yoo taate taate yoo ta'uu dhabde immoo darbinee lafa kaa'uu qabna malee akkuma inni gadi baaseen irratti hamilee cabsuun bareedaa miti jettee akkasitti laayivii gubbaa teessee uummata jechuudha itti himaati jirti dhugaa jirtu. Kataa kamitti gargaarti? Barreessi. Barreessi Ahmed. Abalu abalu abaluun gargaaree ji barreessi. Si ol galcha. Dafi. Barreessi. Barreessi ol galcha. If lafa kaayabbee. Saaxiluu qabda. Sodaatee wallahi barreessa. If lafa kaayisin jee bar. Surree deebitee. Rabbi si haa surursu. Maal surreen irratti agarta? Anaa surree qaba. Si jechaan surree dhiisaa abbee. Hin qabu surree. Hin qabu surree. Nasraaf kenna. No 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 no. Maftu Haji. Oh my God, saaxilamtan. Isin moo. Yaa rakkatuma isin gargaartan as kennaame. Itti kannaa kunis mana. Mi'eessitu bar. Ani abbee dhugarraa amma qoon. Gadhiisaa moo seentu yalla. Eenyuuf gumaata dheeytan? Lafa kaayaa. Lafa kaayaan isin hin jee bar. Sodaatan. Haftuu barreessi gaa. Ahmed. Ililliidhaan. Never ever. Never Ahmed King. Never. Ililli stop. Stop Rose my bro. My bro. Brother. Brother stop. Kam jechuudha ammoo walla. Stop. Bro. Gadhiisi baabura sanii ol bahi kottu. Karaan sii bana. Ijoolleen mutii tara ammasii ol baasti. Horkisaa yeroo inni baabura gadhiise King Ahmed ol baasi. Akkam jettaree? Bakka ililli rafu.